Si warra abbaan qabne Firoo akkasii wal qabdanii wal dhungattan. obboleessa kiyya jedhe. Obboleessa kiyya kaa. Usaati miistira maal itti kaayyoon kiyyeef dura firootti heerumuudha naan hin jenne. Siin himinaa miistira kan keessa naan. Adabbii fudhu. Kaa adabbii fudhu. Kaa adabbii fudhu. Kaa adabbii fudhu. Yalla. Miistira kan siin himin seenaa ajabadhu ta'e waan natti hin ta'in atattaami. Himi kaa. Naan tumu. Eh. Dhiisi Tumu. seenaa dhiisi. Himaa walta himaan bultu jedhe. Miistira natti hin ta'in atattaami seenaa. Firaan firaan naan tumu aslan abbaa isaatti hima yookaan ummaa isaatti hima. Oh. No Ispoortii firoo hin beekta. jaalattaa dhiisi. Ani ispoortanya dha abbaa fedhe qaxaqaxaa fudha. Gaggaaf kan mucaa arabaa tumsanitti sa. Kallaatti buusa. Kaballaa itti buufti. Eenyutti? Firootti osoo inni na tumu. Yoo inni tumu. Haati firoo hin jaalattan turre? Yoo inni tumu. Yoo inni na tume qofa ka. Osoo itti himte osoo inni na tume. Yoo oduu kee qabatee itti tume. Seenaa seenaa Adabbii beeku. fudhu kai. Kai adabbii fudhu jedhe. Dhiisi oduu. Beeka waan Dallaa biraa ta'e. Oduun barbaadu jedhe. Adabbii fudhu jedhe. Yuusuf hin beeytaani? Shakkayyuu la. Wallaahi wallaahi. Viidiyoo kana naa waraabaa kunoo akkatti. Iskireenii illee Halkan wallaahi sana. iskireenii illee iskireenii illee Seenaa akka laxxafamne jechuudha. Yalla. Beekaa tan dhiise maaliif amaanaa Kota, dhagatii kota. ta'e. Iskireenii yoo laxxafame. Viidiyoo hiikamee kana waraabinaa duniyaadha duniyaadha. Akkas. Obboleessa keenya Aboo abbaa gadaa gadaa galatoomi thank you. Taalu. Gadaa restaurant warri Dubaay jirtan an nama Wallahi galata. ijoolleen Dubaay galatoomaa gadaa restaurant. Kunoo akkatti gammachuu fiigaa jirra. Fiigi sana mobaayilii finnee dhufna mana mubee. Moobaayilii bitee Beektaa mana mubee. ani hin barbaadu jedhe wallaahi dhaqeetaniyyi namoota 10 asliinii waan mata keessaa tokkosii maal wayyaa abbaa gadaa reestooraantii gadaa abbaa Maammanuur maqaan isaa Maammanuur jedhama gadaa reestooraant gadaa saaloon Gadaa istuudiyoo waa hedduu qaba ammas qabeenya dhuma hin qabne rabbi isaaf haa kennu. Namni kun nama seenaa ajaa'ibaa uummata Oromoodhaa hojjetedha. Nama kitaaba biyya Dubaay keessatti eebbifamuudha dhaqe dirhaama 10,000 kanaan dura bitee ijoollee jabeessedha barreessitoota kitaabaa. Kanaaf abbaa Maammaduu galatoomi naa jedhaanii viidiyoon illee hojjetamee jira isaa wajjin. Viidiyoocha nan gadhiisaa amaanaa bakka hangee kee hin gadhiisaa mani kunooti kun iskireenii irra keessatti laxafamu illee jechuudha. Hin hambifne iskireenii siira keessaa kana la. Gammachuu ashawaa kanarra gangaladhu. Laa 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 hin gangalatiin hin gangalatiin doktor. Yeroo Inni kun immoo jalqabaatu mobaayilii. mobaayiliin naa ergame aantee wuccaa garira wallahi. Ashawaa kanarra gangaladhu Hiikuu qonnaa hiikuu kanarra ree. hojina. Chaarjarii hin namne. Eh? Kabarii irra keessaa namne. Kabarii mukootii wal fakkaata. Doktor haa hiikamu gaa ijoolleen haa hiikamu jedhaarti waan ta'eef nan hiikee. Mudayyoona jalaa nyaata noo. Maal wayya hiikuu? Hiiki yalla wanni hordoftoota keetii hin taane qilee haa seenu hiiki hiiki agarsi. Ayyee nan hiikaa ammas immoo birrii namoonni obbolaan kee namoonni surree eessattan baase jechootedha. Allah. Qoy qoy qoy. Waan bade wallahi birrii bade. Maayin. jedhan. Yoom takkaa zariin teenna uffata dirhamaan bitamu uffattee beektii mee qoy. Yoo faaxee mana madaam taate malee ijoollee dhiiraa keessa. Bar. Haala Adidas urgawiyya jettiin haala arabni. Adidas godhadhu. Qoy akka. Akkana goone. Eenyuman uwwisa boodigaardii alatti dhiisee dhufe. Ala eegaara. Kennaa. Qoy akka. Haala Adidas. Bil Adidas Mubaaraki tureef giddiin godhatee garaa na jalaa bal'ise bannaataa hay mubee hojii keenya wallaahi. Ay. This humna ofiitii ol ijoolleen akka waan mucaan badaa firumaayyuu ta'inna akka waan argitanii akka waan na wajjiin deemee argeetitti gixxim jedhee kanatti galaa kan mubee hin balleesse. Kan irraa kun na kaa'ama. Kennaadha. Kunuu akkamitti kutan bada? Badaana jalaa tabalaasha inna. Ani waan kwaaliti kaalitii qabu kana godheen beeku eessani bada. Ee. Haa? Hojii keenya Faara namaan jira. jedhamni waraqata irraan baha. Mataa dhagaa gootee asirra teetti akka waan badaan haasofne hin jaarti. Eegaa. Laa ilaaha illallah. Jara citti akka inni bareedu laalaa wallaahi laziim. Dhiira dhiira. Wallaahi kun dubartii dubrummaa qabu fakkaata. Qamma kana anuma qabataaree rabbii jedha. Wuu! Eeba deen harki kiyya hin xure eessaa wallaahi akka inni bareedu laalaa inni harki kiyya achumaa irratti hafa. Akkami qabadharee amma amma rakkoon kana kaa kunoo amma rakkoon kana kunoo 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 rakkate deeboon bara kutaa lama bara dhunatti deebite kunoo ani wallaahi gaafa kutaa lama bara dhule akkatti boo'e harki kiyya iskoorii iskeerii daftara iskeerii hin beeytanii iskeerii hin beeytanii iskeerii namni beeku iskeerii hojii daree nuu kennanii hojii daree hojjedha jedhee gizee akkana qamadii arameetiin hin dhufe harka dhiqadhee gizee akkana qabadhu iskeeriin kiyya guutuun magariisa ta'e marga fakkaate. Ima boo'e jedhee qas jedhee boo'e. Ammallee kunoo gizee akka qabadhu harki kiyya achumaan irratti hafaara kunoo kunoo anaa gurraacha kana silkii magaalaa bulloo kana maaluma abbaa kiyyattaa eenyumaa kennu qabadhu moo dhiisu saaxinii kaayuu jara citte. Inna wallahi garuu hin bareeda. Maqaa rabbi hin bareeda. هذا هذا هو التليفون آخر التليفون number one أبو أبا غدا restaurant Isa maallaqa dhalaatiin dalagi. Dhageessee Là, aujourd'hui, aujourd'hui aussi, c'est un autre. dalagiitii nama ta'e. Cuuphaa karaa Eh, le manaa monde kafalaa part en godhe. couille. Sangaa nuti biyya namaa keessa jirraa karaa manaa kafalna malee biyya keenya bara osoo gallee manatti urkinee jaarra keessa galla nuti. Du'a sangaan hangana ga'u kun hudduu hangana ga'u kanaan yoomi kaatii sanuu makiinatti qeensee makiinaa ziiziis godha magaalaa keessa walii gad oofe akka nama faayidaa qabu akka nama waan ifii wayii qabu. Arraan booda feemasiin gad deemtee feemasiin ganda keessa tetteessan tolu. Suuraa kun poosti godhaa. Akka nama abiyyi faffaarsuu tattaati. Walaa moolla. Dalagadhuu nama ta'i dura.